Pirezedaantii mootummaa Kibbaa, kabajamoo Pirezedaantii mootummaa Sidaamaa, kabajamtoota abbootii gadaa, kabajamtoota jaarsolee naannolee Sadeenuu, kabajamtoota miseensota kaabinee mootummaa naannoo Sadeenuu, kabajamtoota keessummoota as jirtanii fi akkasumas uummanni keenya bal'aan uummanni Oromootii fi uummanni Itoophiyaadha. Baga ayyaana waggaa haarawaa bara 2013 geessan geenye jechuun barbaada. Mootummaan naannoo Sidaamaa jijjiirama amma argame kana keessatti kan argamee fi gaafii uummataa gaafii sabaa yeroo dheeraa ture bu'aa jijjiiramaa kanaa waan taataniif mootummaa naannoo Sidaamaatiinis baga gammaddan jechuun barbaada. Gaafiileen sabootaa karaan ittiin deebi'uu danda'an barreeffamaan barreeffamanii waan ta'aniif, heera mootummaarra waan ta'aniif osoo hin taane miira abbummaatiin, miira obbolummaatiin dhimmoota hunda yoo laalan qofa. Mirga dimokiraasii jennee dubbannu kun mirgi ka guutamu waan xalayaarra barreeffamee taa'uuf, heera mootummaarratti waan barreeffamuuf akka seeraatti waan taa'eef osoo hin taane gaafiin ana bira jiru saba biraas bira jira jennee amanuudhaan ta'uun akka irra jiraatu hooggansi jijjiiramaa kun waan amanuuf hooggantoonni lamaan as jiran kunis miira obbolummaatiin rakkoo kana wal deeggaranii sadarkaa kanarra waan gahaniif isaan lamaan kanarraa barnoota guddaa fudhannee jirra waan ta'e jecha baga jiraattan isiniin jechuun barbaada hooggansasi. Mootummaan naannoo Oromiyaatii fi OBN yeroo jalqabaatiif naannoo isaatiin alatti ayyaana akkanaa kabaje. Kun immoo uummattoota ollaa keenyaa kanaaf obbolummaadhaaf hangam onneen keenya banaa akka ta'e, qomni keenya banaa akka ta'e kan agarsiisu waan ta'e jecha obbolummaa kanaa jabeessaa deemna. Garaagarummaan sirnoota keessattuu jijjiirraan duratti ture irratti garaagarummaan obboleessi obboleessa irratti akka ka'u waa'een tokkummaan dubbatamu. Tokkummaa jechuun tokkoo fi tokko qofa osoo hin taane tokkummaa keessa garaagarummaan amantii, garaagarummaan sabummaa, garaagarummaan aadaa akka jiruu fi sirna federaalizimaa kan dhugaa san kan ittiin kabajamu tahee tokkummaan arras taanaan nu barbaachisa. Biyyi kun rakkoo isii mudate keessaa karaan ittiin bahuu dandeessu karaa tokkummaatii fi obbolummaatii waan ta'e jecha Oromoon aadaa qabuun aadaa sirna gadaa isaatiin obboleeyyan isaa naannoo Sidaamaatii fi naannoo Kibbaatii wajjin ayyaana kabajuudhaaf asitti waan argameef uummanni Oromoo bal'aanii fi uummanni Sidaamaa akkasumas uummanni Kibbaa baga geessan baga gammaddan jechuun barbaada. OBN sagalee uummataa afaan saddeetiin obbolummaa kana cimsuudhaaf, eenyummaa duudhaa isa ganamaa deebi'uudhaaf afaan saddeetiin tamsaasa kallattiidhaan dabarsaa jira. Afaan saddeetan kana keessaa afaan lama afaan alaabaatii fi afaan hadiyyaatiin naannoo Kibbaa kana keessaa dabarsaa ture jira. Yeroo gabaabaa keessatti afaan warra Sidaamaatiin dhiheessuudhaaf qophii isaa guutuu xumuree jira waan ta'e jecha uummata keenyas uummanni biraatis baga gammaddan jechuun barbaada. Obbolummaan waa hundaaf fala. Miira obbolummaatiin hanqina qabnu kana duuchannu malee humni nitu qabnu humna uummata bal'aati. Humni uummata bal'aa kanaa immoo waan humna isaa buusaa dhiifnee waan humna isaa tokkummaadhaan hiyyummaa waliin qabnu kanarratti ittiin duullu tarsiimoo karaa baafannaan miira obbolummaatiin dimokiraasii sirna gadaa keessa ture san hammachuudhaan, ifitti qabuudhaan, wal jibbuudhaan osoo hin taane, wal fixuudhaan osoo hin taane, gufuu walii ta'uudhaaf osoo hin taane fala walii tahaa badhaadhina jalqabne kana kan ilma namaa hundaaf barbaachisu kana bira akka geenyu abdiin qabaa. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti deeggarsa barbaachisaa hunda karaa mootummaa Kibbaatiinis haa ta'uu gara Sidaamaatiin deeggarsa barbaachisaa hunda isiniif godhuudhaaf isin cinaa jirraa. Isin jaalannaa waliin taanee humna walii taanee wal utubnee karaa barbaannu karaa badhaadhinaa san bira geenyaa. Ayyaanni kun ayyaana milkii, barri haaraawni kun bara milkii, bara badhaadhinaa, bara rakkoo nageenyaatti hin dhageenyee fi barri tokkummaan cimee lalisee sirna ganamaa sirna gadaa sanitti deebinee milkiin waggaa dhufutti kan wal agarru akka nuu ta'uu nawwaa galatoomaa ulfaadhaa.